Wanni ati qabdu maallaqa keetiimi. An duniyaa waa takka bichaa si margeeffadhu. An maallaqa ani fudhu. Maallaqa kee fudhu. An immoo mixiyyoo yoo yaadni kun keessi irraa dhufu ta'e malee. Mee maali manaaf isii si erge narraa qabalee ani san fudhatte. Isiin isin wakala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dachaanee dhufnee jirra. Maaliin dhuftee jechuun keessan ooluma akkuma waliin jenne san irree bugalaa qadaa nuuf fidee bashannannee anaa ijoollee tiyya mammeen hundi nyaannee quufnee amma firraa fuunee Qamoof. Qamoof yaana sanuma keessa ibsaa agartanii jirtanii. Ibsaan gaa gammachuu har'a obboleettii duniyaa fuudhu malee jee akkanatti waan ta'etu jira. Miciyyoon dalagaa ergeetiin jira, dalagaa naqeetiin jira. Inni gaamummaan tanaa fuudha jaa miciyyoon oduu biyyarraa dheengadda dhufte. Odoo dalaydee waan inni naatu itti baasee jira. Amma immoo anis ittumaan baasee innis ittiin baasee jira. Miciyyoon odoo dalaydee bu'aan buufne akka keenyatti goommaan asin bancaruu eenjuu ani. Goommaan namni takka asitti heerumee ilmoo dhabnaan goommaan isaa bancaree fedhii teetii fi karaa feetus deemuu hin dandeessu. Sanumaa miciyyoon amma akka heerumtu fadhu inshaallah fedhan dalagatanii gaafa tujjaaramni yoo fedhan asitti aruuzaa godhatanii yoo fedhan biyyatti aruuzaa godhatanii. Sanuma keessa gaaree fuunni isii hojii nyaanne ishee gammatee nyaata nuuf fidee nuti alhamdulillah quufnee nyaanne isiin dalagaa hottee jirti. Arku jirtan maallaqa kana maallaqa yamanii 150,000 doolaaratti immoo $300 $300 obboleessa maallaqa kee ka itti baaste kunooti balbala mana kiyyaa hin beeyni reemummaan tiyyaa fitee haaftuu namni firaa ol fuudhu hin tolu laakiin gaama namni akkuma firaatii fi kanatti ol fuudhu jira. Ani firummaan namni firri ol fuudhu aybiidhaa firummaan fi tiyyaa fitee haaftuu maallaqa kee fudhadhu narraa deemee irra booda mana kiyya. Dantaa keenya. Jeetiniin prank irra dalagu deemnaa nyaanne quufne gaayisumaan nu quubsee akka haasawinus kaan godheen maal sagalee maashaallah nyaannee quufne. Duraan beela qabna. Viidiyoo san irratti akka bashannannee viidiyoo lamadaa yaannee manaa dhufeetuma irratti hin dalagaa jee takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dhumaa waan ibsaa goonu prankiin isa godhuu deemaanii dhuma prank keenyaa nu daawwadhaan nu faana turan affeerraa keenya ragaa qamoo ofiisinee aanaa inni qamoo fi jimaa fidachuudhaaf kute takkanaati gammachuu ajaa'ibaatiin kalaal walumaanaa Nu faana daawwannu turaa. nu faana tura. Har'a ibsaa bulloo keessan miila jalaa dhinnee kuffisuu deemnaa nurra laalina. Kaamera nu dhoksifame. Ayyee maallaqa kee san booda inni nama waan ta'u ni beeka. Hanga dhuma prank keenyaatti nu faana turaa isin jenna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isin jaalannaa. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu hordofaa. Kaamera dhoksifame. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya kaameraa keenya awwaalannee jirra. Hanga dhuma prank keenyaatti nu hordofaa isin jenna. Ibsaan dhufee jira irratti dawwallee jira. Aluma kanaan deemu. Simaam jedhe jee kutee. Dhufee argamu. Dhufee jira. Hanga dhuma prank keenyaatti nu faana turaa isin jenna. Bye. Maallaqallee niin awwaala awwaaleetiin gisuma inni kan inni niin qaba jee miskiintichi koomee kanaa jimaa fidachuu kutee kanuma keessa prank irra daleenaa waan inni naan jiru walumaan ka daawwannu ta'an isiniin jaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya dhuma prank keenyaa nu Nu faana turaa. Duniyaa ammaa akkana gootaa warreen naan jettan jechuun keessan hin oolamu laakiin prankiidha dhiifama isiniin jecha. Hordoftoota keenya dhufee jira. Aanaa dhufuu jee jira. Maallaqa awwaalu. Keenya. Jira. Ulaan banaadhaan. Cufulaa, cufulaa. Maal hin tolfanne sun hangammaa akkasuma toltaa jirtan dha. Sumaan ta'e. Himaan bitattee Ni turte haa? Hojii waan hin jiru hojii waan qaaliidha. Hayi. Haa. Oota mirti dabraa ta'a. Asin ta'a ayyee. Bishaan wanta kanaafillee osoo hin bitin dhuftaa. Ara jimaan hin jiru kana Nama jiru waan tola mammaa hankala. Eh? Jimaatu hin jirre. Duuba akkanuma dhuftaa? Jimaan hin jiru sun gubbaan ammas ka. Bishaan kun ni jira. Alhamdulillah. Rubidee jira mi sanoo hedduuni. Ayyee. Karee kun rubidee hedduuni. Ayyee hoo. Maal kana? Ah namni akkanuma dhufaasa? Nu baay'ee ta'a. Ati jimaan hin qomaatu waan kana dhaata akka nu jimaa qabu. Kanaaf nu bittaa. Biyya nama bira dhufan kana nama fidanii. Kanumas si qomaa jedhama intala warra. Hayi kamii haasuu nu kaase dalagaa maal fakkaata? Dalagaan bareeddu wallahi post ta'uun nuna. Postoodha. Qophii soomanaa. Postoo meeqa bi nagarsiisa postoo sana. Ni qaba miti. Bareeddu jechuudha yaani. Dalagaanis bareeddu. Haa. Dalagaan bareeddu. Qami gaa qaman. Saa hayyee. Ni qabata. Ati Bar wanni hin jiru. Inni mirqaanee kana jira bitatee as dhufee galatoomii nullee nyaachifte. Ati gaa waan bira dhiisi gaa ati waan sanyii waan rabbii sodaadhu. Silaa bakka Galatoomii. dhiisi dhiisi. Nama Duniyaa keessa dhiifata waan dubbii tana. takkaan sii mufadha. Dubbii tana dhiisi yaa. Jeenawaa sana dalagataa biftee mi? Eeji. Yaa kee xiqqishoo haa mirqaane. Dhaabbisa dalagataa biftee mi? Yaa waan Dalagadhuuti. Fuudha feetus biyya fuuta. Haasa'u karee feetu san dhaabu qabda. Biyyatti Yaa ati dubbii tana osoo dhiiste osoo. Biyya fuuta. Duniyaa biyya immoo. Biyya fuuta. Obboleettii tiyya akka fiddee bosee fideemi micoon tiyya dalagattee nagaan biyya isaaniitti agartu. Maal rakkoo waliin dalagannee biyya galle. Dalagattanii biyya galuun isin dhorkine irratti dheengadda ammoo fuudhuuf hin fidadhee maal irratti ati fuudhaa jecha biyyaa baaftee hin fuuta sitti. Dhugaan sitti mammaati. Maaltu asiin dhufe immoo? Maaltu isin dhufe isin re'ii maara inni wal fuudhuun aybiidha. Anti gaata tana dubbiin dubbatee hin jeessu dadhabi gaara amma Tabiraa yoo Hayya. tabiraa yoo kan qabdu akkanattis kan dhadhu sin fuusisa. Maal waan haaree na dhuftan isa? Waan haaree ani tabiraa qabaannaan ani duuda bal'aa akka ajaa'ibaatti aruuza duuda bal'aa si qaba aruuza si godha. Yaa Tamaam. dubbii tana silaa dhiiste na. Sanumaa sitti odoo hin qabaanne dura waan takka adii namatti himuun si bareedaadha beekte. Wanni bikka dalagaa taa'i Akkam dalagaa dura maal taa'i haasuu deemaa jirtu sun hanga dalagaa level. taa'i nagaan taa'i dalagadhu. Micoo dalagaa ergeetiin jira. Quba qabda. Siimeetiin jira. Ayyi bira gisee dalagaa irraa buutu kun irree maal Dalagaa rakkoo? irraa buutus micoon dalagaa si dalaguudhaaf biyya tana hin dhufne. Duniyaa Tamaam. Dalaydee haa galtu. Ani tas keessatti heerumte. Amma dura maatti ni mimmee amma dura. Waan fide hin agarree micoon teenya as keessatti heerumte. Dalagattee biyya galti. Amma dura gaafa tichaa batuun siin kan naa mucayyoon sirraa toltii si malee nama biraa tokko jechaan turre tuman. Bara amma dhaabeetiin jirani. Maaltu si garagalchaan gurmatti jiru? Micoon asitti hin heerumte. Xayyi yoo isin niin heerumatte yoo. Maa heerumtine dirqama anaa beekamu isin beeka. Anaa obboleettiin guddoon hin heerumte sitti. Atiniin fuudhatteetiin warra jalaa baddeeni asin na fiddeemi. Warri ichi jalaa badduun anis obboleettiitis sitti hin dhiisu. Duniyaa jalaan banneen mucayyoo waluma jaalannaaf na elee dhufte malee. La jalaa baddeeni fiddee warraas gaafadheetiin jiraa bachiistee dhuftee miciyoo karaan beeyne fiddi akka fiddeettuu fiddi alhamdulillah na bira geessee jirti. Saniifuu ta fuutu obboleessa kiyya rabbi si haayiru. Maallaqaan itti baase kan itti baase maallaqa hirmaan sii kan. Hawata Duniyaa bira maal- maallaqa arfaan dubbateen La. Sama. namni ni haara. Saatu maal haasofte sab? Aara maaltu fide? Duba maallaqa keetiin kafalaa isin jirti atiin kun isiin taatu obboleettee fi taane taatu siif akkasii. Laal. Maallaqa Firooni qaanii inni waliin fuudhu ta biraa laalladhu. Akka ajaa'ibaan maallaqa kiyyaan aruusa sii godha. Duwaan isii tanii niin jaaladhu isiidha tuuta biraa isaan bidaarimme. Isaan ta barbaaddu bira ta jaalattu hin dhabdu. Itti laffaatee fidde gaatis tanaas akka jettu si Ta godha. jaalattu ta si jaalattu hin dhabamtuuti ati nama bareedaa kana ammallee laaladhu isirra hima. Boodammaas gisee waa waliin jettanii aaruurra dhugumaan ta biraa laaladhu. Duniyaa maaluma haasoo jirtu saana Dhugaatiin haasoo jira dhugaatiin haasoo jirani. Way ajaa'iba. Ansiimee hin jira. Tamam. Maallaqa meeqatti baase? Sama ammoo waa'ee maallaqa maal taasisuu jira sun? Maallaqa meeqatti baase? Waa'ee maallaqa maal taasisuu jira sun duniyaa? Maallaqa meeqatti baase? Maallaqa kee kun waan itti baases. Mee ati maallaqa dhiisi mee hin jirti mee isa? Laa miti. Sama haasoo jirtu sun maallaqa maali sun? Hin jiru. Maallaqa akkamitti godhe? Koo meeqatti baase? Maallaqa akkamitti godhe qomee Koo duniyaa? meeqatti baase obboleettii jenna harka geesseemi. Koo meeqatti baase? Maallaqa akkamitti godhe sun? Maallaqa kuma meeqatti baase? Ajaa'iba. Maallaqa Itoophiyaa kuma meeqa? 30,000 moo 20,000? Addunyaa maal hin dhiibne? Maallaqa Itoophiyaa 30,000 moo 20,000 maallaqni kee jaayiza obbolummaa hojii qabnaa. Micoon fuudhattee isin deemin obboleettii biraan dhaqee yoo keetu taate dugda bal'aan si qaba. Sammuma nagiyuma nyaata nyaannee. Nyaata hojii nyaanne nyaata itti nuuf illee nyaanne galatoom. Galatoom nyaataas nyaannee jirra nu nyaachisuu keetiif hedduu si galatoomfanna laakiin obboleettii tiyyaa fi nu bashannansiisuun ta'e Gargar obboleeyyan karaa kanaatti illee dhiisi haa godhu. Nuti obbolummaaf nu goote malee obboleettii nu goote. Yoo nyaataan qofa godhuu taate adii nuti duraanis. Isaan nyaataan maallaqa kanaan isin jechaan isin godhe 3 4 5 Isin mijeetti goote? 7 8 9 10 Mijeetti goote? Awwaan hin jaalan miti yoo qabuuf hin godhe malee tun akka naa qabaltanii beekaa. Keessummeessa 18 nurraa gaafa Duniyaa maali? 19, 20, 550,000. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, Yaa akhi. 32, 33, 34, 35. Eenyu isaa jirtu silaamii maallaqa? 39. Ana akkamitti turti maallaqa sana? 41, 43, 44, Jaan dubbine yaa caalaa dubbine yaa. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68. Saatu maal maal jirtu? Taanaati dubbiin ta'e ati gisee hunda wannummaan adeemtu hawwitu. Amma tun maal batii maal fakkeenyaaf? Maal ta'e ni beekaree? San maallaqa eenyu naa malee ishee amma kanaa malee jirti. Ani fudhu nagin isaa wallahi hin fudhu. 90 dubrummaa dabeetiin maallaqa dabeeti maallaqni keessas guutuu dubrummaanis nuuf qabdi biyyoon Dhiisa kaas maallaqa. 90 dhaabu Maallaqa dhiisinaa sin jeemeeti yaa. maaliif hin dhiisin? Mee maallaqa eenyu naa malee ishee samaal asuu jirtooti maallaqa maali? Amma dubaan maaliin balleessa yaan dandaa keeyyaa. Kan fayyee arrabba qaali. Amma maallaqa akkamiin tu godhatan? Laal maallaqa sii 550,000 maallaqa Itoophiyaa qarshii 30,000. Tuma maallaqa akkamiin tu godhatan? Maallaqa itti baase kanneetiin jira booda maallaqaan itti baase maallaqa sii ta'e jecha duniyaan maallaqa na dhorkatte micoo kuchifte kan jenneefin siifte maallaqa ta'e. Ajaa'ibuma rabbiin na qabateef. Tamaam. Ati duraanuu wannummaan addi laal. Soonummaa deemtuun isaati miti yoo tana kaan. Maallaqa kee fudhu. Bisunurraa. Maallaqa akkaan itti godhuun qabu wallahi duniyaa Meeshaa akkatti maallaqa. gootu hin qabdu. Maallaqa kee fudhu. Maallaqa akkanaa qabatanii wayii wanti Booda jee. ni dubbatta. Booda maallaqa kiyya duniyaan Toora keessa illee- obboleettii si narraa Toora keessa illee taatuma dubbatta. Maallaqa kiyya na dhorkatanii jechuun kan oolu. Nuti ra'ii mara inni Waa'umaan inni ulee nagayaan gammachuudhaan Walaa laaqan nyaannee ni qamaan iyyuu jimaa bitachuu gukkute hanganumatti. Jimaa kee akka nagayaan qamaatuuf hin kan isin jennu. Akkamittiin qama maallaqa naa deebistee mitiyyoo dhiisi jettee isa mitiyyoo hin fuudhin jettee mee akkamittiin qama. Fuudhirree miti yoo kalaas maallaqa. An maallaqa kanaa wallaahi bilaan hin ciccirin gaafa qama maallaqa. Maaliif jijjiirta? Maallaqa kana Maallaqni kiyyaa bara naas kan deemaa jijjiirta. Maallaqa eenyu naa wal isin jedhee. Anaas si hafalle. Yaa Anaas si duniyaa. hafalle. Meequmaan isin jedha. Akkam naan jedhu. Waan kee fudhadhu ree. Awwaan kiyya sittiin kenne. Sittiin kan Isin kan ta'e isin kan obboleettii yaa waan dalagattee lafa hin qabneef anaan anaas si kan ree. Akkanaa kafaltu irraa kafaleesi. Maallaqa kiyya maallaqa meeqaan itti baasettee miti dubbachuutti hin jirtu. Eessatti fudhadhee kaasatoo? Eessa fudhadhuu kanaan jettu? Karaa marii nan koo maallaqa fudhadhee. Maallaqa isaa fudhatu kan Eegaa duuba maal hin jaan? Saatuma akka maasoo jirtu san obboleessi kiyya taatee maallaqa fudhadhuu kee deemi. Eegaa maallaqa- Eessa bakki itti deemu tun? Maallaqa fudhatu irraa achi kan ibsaa amma dubbiin dandeenyu yaa mataa dhukkubsi qamaatii keenyaatisa. Eessa bakki itti deemu tun? Maallaqa fudhadhee. Ibsaa. Addunyaa yoo na dhiiste yoo san. Maaliif isin amma harka maa kaddaan dhadhodhoitan ijoolleen taane? Qaanyiidha ogaa yoo booda Micoon yoo toltee dalagaa illee dhuftee jirti. Micoon dalagataa dhuftee dalagattee biyyaan biyya isaaniitti agarra. Tamaam. San booda ati Ani nan dakalu ittiin seenu sanillee rabbii walii qoonnaa wal fuudhan. ati guutumatti tokko isaa waliin fuune. Isin moo isin ani mana heerumte. Isa mana heerumne. Anamoo maaliif mee qoy badii dhiimaa yaa rabbii. Wanti qabdu maallaqa kee deemi. An duniyaa waa takka bichaa si margeeffadhu. An maallaqa ani fudhu. Maallaqa kee fudhu. An immoo mitiyyoo yoo yaadni kun keessi irraa dhufu ta'e malee. Mee maali manaa bakka isii si erge irraa qabalee ani isan fudhatte. Isin isin kanas heeruman fedhu ani. Heeruman fudhattu moo isan fudhattu? Akkuma biyya tana na fiduufin duraanuu isin fadhiyyeen malee hin fedhu maallaqa isaa. Akkuma biyya tana na fiduufi jaalalli ta'e sun guutuu dur irraanfatamtee bakka. Irraanfatteeti maallaqa isaan irraa kan niifi naan jette. Yaa rabbii kiyya komaanta. Toonis kutu sanumaan na dhufa maas qiyaamaa yaa Akkam qiyaamaa miti kaati namni dhugaa siimee maallaqa keessi deemnaa wanni itti barbaaddu maallaqa itti maallaqa. An maallaqaan barbaada Maal barbaadda? Samaa mee maallaqa kana kamiin tuqne maallaqa inni qaba. Amma maallaqa asni qabdaan kanaas darbu qabdu irratti. Ani fadhu dunaa maallaqa kana wallaahi billahi anta nama haasoo kana. Maallaqa qabdu jirti daaddu. Hoo kaakalaas maallaqa kee fudhadhu kee. Kana min kaa qoy. Bichoo sinee rutuu si fadhattee maallaqa kee baase fudhu. An maallaqa fadhu waqa khalaas. Kalaas bichoo na garsiise maallaqa fudhu deemu baasii. An mitii marraa hin deebisaa kan eeganu malee maallaqa fadhu jaan nama sirraa hin deemaati. Dhugaan maallaqa kanaas na gartu ormaan sii Maallaqa fadhu maallaqa kamtii fudhadhaa sila. Maallaqa nan gaafatin. Maallaqa riyaala takka nan gaafatin. Khalaas waqa duniyaa wallaahi ana haasoo kana kana sirraa ni garuu yoo tun akkuma kadhaateettu kana rabbiinis jee rabbi muree ni eegatu. Maal rabbi naa eeggatta? Khalaas bakka na tura. Eessa deemtamma? Bakka inni deemaree maaliin godhu deemattanii Qottu koo koo koo. maaliin godhu Qottu koo. Qottu bulloo qottu. Maaliin godhu? Prank gaji kamera aja jalan jalan. Prank micoon teeti prank ilma anyaat. Micoon teeti. Akkana nu kutti biraan keessa waan biraan kun haasoo. Kan furduu deemna jettee amma mana irra jiru. Maallaqa kana jira, maallaqa jira kana. Mucayyoon ta'e maal? Maallaqa jira kana, maallaqa jira. Maallaqni kana maal? Maallaqa jira kana. Ah, prank, prank. Oh. Prank si godhe. Duniyaa prankii wanni kana prankii taati. Mee maallaqa jira irraa kajaama, maallaqa jira. Mucayyoo sun maallaqa silaa isa maallaqa fuudhaa isaa sammaa isa prankii Kana jiru. hanga kana bagaa. Merbii sun daruu kan horkistee ati waan haydee maayitee sun maallaqa fudhadhu. Gizi gizi akkana ol godhan malee. Awwa maal akkana ol godhan. Ulaalee isaa isa. Wai. Akkana ol godhan malee. Itti ilaala qasa kaamera. Amma nu godhe. Nagaan inni qama'ee jee laaqana hundi nyaannee hangumaa ijoomti gubbitti maal haasofnu kana. Haa, dhiifama nu godhe, mucoon dalaga jirti. Amma dhiifama na Sarabbii godhe. waliin isinii qonnaan ani wanti namaa hedduu hin dhaabbadhu. Ati isa guyyaa Muraasa si namaa dhaqee hedduu hin dhageenye. dhaabbadhu. Ani mucoon eegas malee guman qabu jette. Ammaatu naan ga'e nama waa murtii bultii namaa seenu godhu laakiin isinis dalaga ta'a. Amma dhiifama godhe kaa. Yoo feetan Dhiifama biyya godhe. wal fuutan aannan dakalu. Dhiifama godha qasa. Dhiifama godhe. Assalaamu alaikum gaartota. Assalaamu alaikum yaa hordoftoota keenya akkana bakka wallaahi wayyaa rabbii yaa wallaahi waan akkanaa tana salaata wajjin baattan gaarii ture garuu waan hundaafuu dhiifama salaa soomanaas deemaa. Mee maallaqa kaan isii daga amma tana tana hedduu na shawwadinaadha. Ah, kabajamtoota hordoftoota keenya hanga viidiyootti aanu walitti deebinutti assalaamu alaikum.